Gooftaatti kan jaallatamtan obboloonni koo akkam jirtu fayyaa keessanii dhiyoos fagoos kan jirtan. Yuutuubii luba beekumaa surraa jettanii galtanii barsiisa koo dhaggeeffachuu dandeessu. Amma gara viidiyoo 105 wayiirra kanaa wajjin 106 jira natti fakkaata. Yeruma yerootti dubbii sagalee waaqayyoo keessaa lallaba gaggabaabaa akkasumas immoo barsiisa walitti fufeensaa qabu dhiyeessaa tureera. Har'a mee waan mana keenyatti maatii keenya wajjin nu haasofsiisu, hiriyoota keenya wajjinis kan nu haasofsiisu mata duree tokko qabadhee dhiyaadheera. Mata dureen kun cuuphaan hin fayyisa moo hin fayyisu? Maaliif namoota cumna nuyi? Maaliif namoota cumna? Maa inni hundeen keenya? Maalirra dhaabanneetidha kan namoota cumnu? Isa kanatanii waa kakaasee gaaffii kakaasee dubbachuu barbaada. Mata dureen koo cuuphaan hin fayyisa moo hin fayyisuudha? Amma hin fayyisas isiniin hin jedhu. Itti fufiinsaan kanaa karaa baay'ee walii wajjin deemna sababa ta'eef. Garuu waa tokko isiniin jechuun barbaada. Amma cuuphaa waldaan kiristaanaa fudhattu isa kam? Isa Yohaannis cuuphaa ture moo isa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos edda du'ee du'aa ka'ee booddee hundeessedha? Waldaan kiristaanaa kamii fudhatte? Amma namooti baay'een kan jalaa wal dha'u cuuphaa Yohaannis cuuphaas fiduu barbaadu. Isa immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'ee edda du'aa ka'ee dhaabe sanas fiduu barbaadu. Mee waa'ee duraa isa kanaafan deebii kenna. Akka macaafi qulqulluun jedhutti deebii kennuu yaalaa jechuudha. Ilaalcha adda addaa akka jiru nan beekaa. Ani tokkummaa warra wangeelatti amananii itti nan amanaa. Garaagarummaa muraasa qabnu kana qabanne mana keenya keessatti waan gurguddaa waan walitti nu fidu waan tokko nu godhu irratti hojii waaqayyoo hojjechuun kun barbaachisaadha. Hojjetaas jirra, hojjetaas turre itti fufnees wajjuma hojjenna. Garuu ejjennoo cuuphaa irratti waldaan koo makaana Yesuusiin qabdu an dhuunfaa kootti qabu isa kana sagalee waaqayyoo irra dhaabadhee tan dubbachuu barbaade. Cuuphaan Yohaannis cuuphaa waldaa kiristaanaa ta'uu danda'a. Yohaannis dhuma kakuu moofaa jalqaba kakuu haaraa irratti nama turedha. Yesuusiif nama karaa mijeessaa turedha. Gaara gadi qaba dachaa ol kaasi jedhamee nama akka itti dubbatamedha. Dachaan ol ka'uu gaarri gada jedhu jedhamee kan namni raajiin dubbatameef Yohaannis cuuphaadha. Waa'ee Yohaannis cuuphaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis dubbateera. Macaafi qulqulluun baay'ee gadi fageessee dubbata. Namni sun nama bara isaa waaqayyoof of kenne, nama jireenya biyya lafaa kanaaf hin jiraanne, nama waaqayyoo isatti amane sanaaf, isatti waamame sanaaf, isattiin addaan obbaase sanaaf jiraatedha namni sun. Han akka nama sanaa dubartiin hin deenyedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Raajoti baay'een turaniiru isa dura. Mormi isaanii waa'ee dhugaadhaaf itti raacite. Kan du'an, kan ajjeefaman, kan ari'ataman baay'een turaniiru. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos han akka nama kanaa dubartiin hin deenyedha. Namni kun injastisii hawaasa gidduu jiru gadhiisii geggeessitoonni jiraatan dura nama dhaabbate ture. Nama morme ture. Egaa nama bakki onaa keessatti nyaata isaaf hin taane illee nyaatee jiraataa turedha namni kun. Namoota laga Yordaanositti cuuphaa ture. Namoonni gurguddoon gara isaa dhaqanii biyyi hundumtuu hawaasi gara isaa dhaqee cuuphama ture. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos iyyuu gara isaa dhaqeera. Gaafa Yesuus Kiristoos gara isaa dhaqu Yohaannis hin iyyamneef Yesuusiif ati na harkatti cuuphamuu siif hin ta'u ittiin jedhe. Waa'een Yesuus gadi fageenyaan kan galeefidha. Hanan kophee miilla isaa hiikuu hin dandeenye naaf hin taane dhufaa jira na dudduubaan jedhe. Agartanii Yesuus Kiristoos garuu eeguu harka isaatti cuuphamee dhiisii qajeelummaa hundumaa raawwachuun nurra jiraadha. Tola hundumaa raawwachuun nurra jiraadha.
Maaliif Yesuus Kiristoos harka isaa keetti cuubame? Cuuphaa Yohaannis laga Yordaanositti cuuphaa ture. Cuuphaa isa Kiristoos dhaabirraa maaltu adda baasa? Maaltu adda baasa? Isa kanatti walii wajjin ilaalla. Yohaannis cuuphaa Yohaannis cuube kakuu moofaa keessatti proselaayit isa jedhamu wajjin wal qabata. Namoonni Ayuudiin taane tokko gara Ayuudiitti gaafa dhufanii sirna isaan raawwatan jechuudha. Sirna qulqulleessuu raawwata. Egaa namoonni hundumtuu gara isaa dhaqaniitu cuuphaa Yohaannis kana cuubamaniiru Yordaanositti. Bishaan keessa gad lixuudhaan cuubamaniiru. Garuu maqaa Waaqayyo Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluun qabun isaan hin dhaabanne. Inni Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 hanga 20tti jirus garuu inni Kiristoos Yesuus dhaabe sun garuu dhaqaatii namoota hundumaa maqaa Waaqayyo Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutti isaan cuubaa. Waan isin abboome immoo isaan barsiisaati duuka buutota godhaa. Egaa waldaan kiristaanaa isa kanarraa kaati. Iddoon ka'umsa keenyaa iddoo kanaa jechuudha. Isa Yesuus Kiristoos nu abboome kanarraa kaan amma dhandhee laga Yordaanositti yookaan laga guddaatu laga Yordaanos cuuphaa Yohaannis kana yoo fudhanne maqaa eenyuutiin cuubna? Yohaannis maqaa eenyuutiin cuuphaa ture? Garuu cuuphaa ture. Akkoon amma jedhe Yesuus iyyuu harka isaatti cuubameera. Iddoo kanatti garuu Yesuus Kiristoos kan inni jedhe maqaa Waaqayyo Abbaatti Ilmatti Hafuura Qulqulluutti dhaqaa cuubaa. Ifaadhaa jechuudha kun gaaffii tokko ittiin qabu jechuudha. Gaaffiin lammaffaan ani kaasuu barbaadu nama hundumaa cuubaa inni jedhu kuni nama warra beekan malee ijoollee mucoolii nammatu warri jedhan jiru. Maaliif jennaan jalqaba amanuu qabu, jalqaba beekuu qabu. Maaliif akka cuubaman beekuu qabu? Beekanii cuubamuu qabuudha yaadi isaanii. Edda beekanii, edda waa addaan baasanii beekanii booddee cuubamuu qabuudha. Egaan ammaa kun deebii argachuu qaba. Macaafi qulqulluu waa'ee kanaa maalidha? Waa'ee kanaa maalidha Macaafi qulqulluun? Edda cuuphaan dhaabbate qabeessi ijoolleen hin cuubamne jechuudha. Namoonni edda beektota ta'anii booddee cuubamu jechuudha. Namoonni edda addaan baasanii waan hundumaa beekanii booddee cuubamu jechuudha. Akkasidha. Akkas jedha Macaafi qulqulluu. Waldaa ishee jalqabaa keessatti kun maal fakkaata ture? Maalidha Macaafi qulqulluu waa'ee kanaatiif? Macaafi qulqulluu waa'ee kanaa ibsee lafa kaa'a. Fakkeenyaaf amma kutaadhuma nama dubbise kana keessatti yookaan dhaqaatii namoota hundumaa cuubaa'edha. Namoota afaan Ingiliffisaa neeshinsedha. Afaan Amaariffisaa sawwachin hulluedha. Namni nama jedhee waamamuudhaaf eessarraa ka'a? Eessarraa ka'a? Umurii isaa isa kamirraa ka'a? Edda guddatee nama ittiin jennamoo nama eessaa jalqabnee nama jennee waamne? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubartiin egguu miixuu ishee baay'ee dhiphatti jedhe. Edda deesse booddee garuu hin gammaddi nama dhalateera sababa ta'eef jedhe. Nama dhalateera sababa ta'eef jedha. Namni nu jennu Macaafi qulqulluun akka nutti muuf akka nu barsiisutti garaa haadha isaa keessaa eegalaa jenna. Edda gaafa dhiirri suniif dubartiin sun wal qunnamanii garaatti hafee qabee nama garaa keessa jira. Nama garaa keessa jira. Mucaatu uumameera garaa ishee keessatti jedha. Achii jalqabnaa jechuukooti. Kanaafiyyuu namanni jedhu kuni namoota hundumaaf keessaa qabaachuu danda'a. Maatiyos
28 gubbaa jiru kun 19 hanga lakkoofsa 19 hanga 20tti jiru kun namoota hundumaa ofiitti hammatee jira jechuudha. Umuriin daangessoo jechuudha. Umuriin daangessoo jechuudha. Mee Waaqayyo kakuu moofaa keessatti kan inni namatti dubbate kaasuun barbaada. Raajii Ermiyaas yeroo Waaqayyo raajii godhee isa waame, hojii raajummaatiif isa waame, anumaan tokko hin beeku, ani hin beeku jedhee Ermiyaas deebii gaafa kennu Waaqayyoof waan tokko hin beeku. Ani ijoolleedha, ani wallaalaadha achisaati. Sagaleen Gooftaa garuu akkana garaa haadha kee keessaa qabeen si beekaa. Si beekuu duwwaa immoo utuu hin ta'in achi qabeetan si qulqulleesseedha. Meesa si qulqulleesse jedhu kana qabxii isa sadaffaa irratti fida. Phaawulos warra Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 16 gubbaatti maal dubbata? Maatii Isxifaanosii alatti an nama hin cufneedha. Maatii inni jedhu sagalee Waaqayyoo maatii inni jedhu abbaa manaaf haadha manaa duwwaa jechuu isaati. Ijoollee mana sana keessa jiran hundumaa, nama mana sana keessa jiru hundumaa dabalata. Namoota sana hundumaa dabalata. Kanaafiyyuu waa'ee cuuphaa yogguu haasofnu sadarkaa umurii dhala namaatiin kaa'uu hin dandeenyu, inni dogoggora guddaadha jechuudha. Amma nargaa kanan ture tokko jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa gara Yordaanos dhufee cuuphame waggaansaa 30 ture. Maaliif Yesuus Kiristoos waggaa 30tti dhaqee cuuphe? 30 gaditti eenyuyyuu hin cuuphamu. 30 booddeedha namoonni umuriin isaanii 30 guute booddeedha kan isaan seerichas barsiisuu danda'an, amantii sana keessatti hirmaachuu danda'an. Yesuus Kiristoos qophee barbaachisu fixee amma barsiisa isaa lallaba isaa jalqabuuf jedha. Sababa ta'eef isa sabii Ayihudii raawwatu kana hundumaa waggaa 30ffaa isaatti dhaqeetu raawwate jechuudha. Isa kana achii fudhataniitu umriin keenya 30 guutuu qabaa cuuphamuudhaaf jedhu. Infaakti warra akkas jedhaa turan amma gara 7tti gadi fidaniiru. Akkamittiin akka inni sirrataa deeme naan gadu garuu edda dubbii Waaqayyooti ta'ee edda dhugaarra dhaabbanne ta'e itti fooyyessaa deemna, murtoodhaan itti fooyyessaa deemna. Ammas Maatiyos gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kutaa nama dubbadhe Maatiyos 28 lakkoofsa 19 hanga 20tti kaa'e murtoo waldaatiin fooyya'uu hin danda'u kun. Murtoo jaarsolii waldaatiin yookaan murtoo geggeessitoota waldaatiin fooyya'uu hin danda'u. Kun dubbii Waaqayyoodha. Kun dubbii Waaqayyoodha. Kanaaf yoo itti akka isaan fooyyessan beeku garuu waggaa 30 jedhaniitu isa fakkeenya godhatu. Isa fakkeenya godhatu. Hojii ergamootaa boqonnaa 16 keessatti Phaawulos yogguu hidhamee ture, poolisiin isa eegaa ture sun, mana hidhaa sana eegaa ture suni maal gochuun irra jira gaafa jedhe Gooftaa Yesuus Kiristoositti amanan, innis maatiin isaas fayyan. Ijoolleen jiru, korreen dargaggoonni jiru achi keessa. Namni guddaanis namichis jira, warra abbaa warri jedhamanis jiru. Kana gaa dhugaa maaliitiiniiti yaa jara koo kana jijjiiruu dandeenya? Ijoolleen cuuphaatti cuuphamuun dogoggora akkamitti jechuu dandeenya? Yeroo sana qabee ijoolleenis namni guddaanis cuuphamaa deemanii dhufaniiru jechuudha. Namni inni gaaffii arfaffaa ani kaasu ijoolleen cubbuun qabanii jedhu. Mucooliin cubbuun qabanii. Kun akka namummaatti yogguu haasofnudha. Akka namummaatti akka saayikooloojii ijoolleetti yogguu haasofnudha. Dhuguma ijoolleen badiisaa mul'ataa dalaganii hin qabanii waanuma tokko waan salphaarraa kan ka'e waan agarru badaa hin qabnu. Akka jechuun ijoolleen qulqulluudha jechuu miti. Ijoolleen qulqulluudha cubbuun qabanii of keessaa yoo jenne macaafi qulqulluun nu hin deeggaru. Macaafi qulqulluun nu hin deeggaru. Barsiisi macaafa qulqulluudhaan nu hin deeggaru.
Fakkeenyaaf mee macaafa qulqulluu keessa waa tokko tokko sidii kaasuun barbaada. Gara sila kaasee seenaa Ermiyaas, raajii Ermiyaasitti isin deebisa. Gara haadha kee keessaa utuu ati hin bahin si qulqulleesseedha. Qulqullaa'i kan jettanitti dubbattan har'a eenyuttidha? Isa qulqullaa'ittidha. Ergamaadhaan jettu moo kana eenyuun jettu? Dhala namaatiin jenne. Yesuus Kiristoos dhaqaatii mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera qalbii jijjiirradhaa jedhaatii wangeela namootatti lallabaadhe. Namootatti lallabaadhe. Gurguddaa namootaatti lallabaadhe miti. Amma qalbii jijjiirrachuun eenyurraa barbaachisaa? Eenyutti si qulqulleesseera inni jedhu kun eenyuuf taa'u itti cubbamaadhaaf ta'a. Kanaafiyyuu Ermiyaas garaa haadha isaa keessatti cubbamaa ture jechuudha. Macaafa qulqulluu jedha. Kana mee macaafa qulqulluu keessaa waa tokkotti isinii dabaluu barbaade. Faarsaa Daawit 38, 39, 40, 50, 51 naannoo sana yoo laaltanii kiraayisisii yegguu Daawit cubbuutti kufee naannoo sana faarfannaa faarfatamanidha. Keessumaa 51 irratti Daawit mootichi Daawit akkas jedha. An cubbuu koo beekaa'edha. An cubbuu koo beekaa jedheetu haati koo cubbuudhaan na ulfoofteedha. Anis cubbuudhaan dhaladheedha. Si duratti akka hojjedheedha. Amma waan hojjete iddoo sanatti haadha manaa Uriyoo loltuu amanamaa sanatti isa ajjeesisee haadha manaasaa fuudhe. Yeroo kanatti Waaqayyo ifate. Yeroo Waaqayyo dura turee qalbii jijjiirrate Daawit kan itti of ibsedha. Ani haati koo cubbuudhaan na ulfoofteedha. Macaafi qulqulluun karaa nama tokkoo cubbuun gara nama hundumaatti dhufeedha. Korraaptiidha, dhiigi keenya korraaptiidha jechuudha. Ijoolleen dhalatanii namarraa ijoolleen dhalatanii hundumti isaanii korraaptiidha. Kanaaf oopshinii fayyinaa kana Waaqayyo akka ittiin kaa'eef. Kanaafiyyuu ijoolleen cubbamoota miti jechuu hin dandeenyu. Utuu ijoolleen cubbamoota miti ta'ee Yesuus Kiristoos mucooliin gara koo dhufanii hin dhowwiinaan jedhu ture. Gara Yesuus waan nan dhufne tokkoffaan cubbuu keenya irraa fayyuufidha. Hojii cubbuurraa abaarsa cubbuurraa hiikamnee ayyaana isa biraa argachuuf gara isaa dhufna. Yesuus gara koo dhufanii hin dhowwiinaa. Kanaafiyyuu ijoolleen cubbamoota miti jechuu hin dandeenyu. Jechuu hin dandeenyu. Macaafi qulqulluun nu hin deeggaru. Macaafi qulqulluun nu hin deeggaru. Addaam amalli Addaam kan inni ce'u dhala namaatti kan inni ce'u karaa namaatidha. Karaa dhiiga namaatidha. Karaa ijoolleen ittiin dhalatan sanadha. Kanaaf dhiirris durbis beekaa wallaalaanis korraaptiidha. Hundumtuu ayyaanni Waaqayyootti irrateeraadha. Hundumtuu ayyaanni Waaqayyootti irrateera. Ulfinni Waaqayyootti irrateeraadha. Kun hundumtuudha. Iddoon sun nama hundumaa'idha. Kanaaf calalee ijoollee dhiisaatii nama guddaatti dhaqaatii mootummaa Waaqayyoo dhiyaatteetti qalbii jijjiirradha waan jedhu hin dhageenyu hin jiru sagalee Waaqayyoo keessa. Namni hundumtuu yakkamaadha. Elaa sagaleen gooftaa akkas jedha wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16 gubbaa. Kan isatti amanu hundumtuu jireenya bara baraa qabaatu malee akka hin banneef Waaqayyo tokkicha ilmasaa akkasumatti biyya lafaaf kenneeraadha. Biyya lafaa guutummaa isaa jaallateera. Kanarraa kan ka'e mucaa isaa kenneefidha. Biyya lafaa sanyii namaa hundumaa jechuudha. Umuriidhaan hin keenye sagaleen gooftaa jechuudha. Shanaffaa gaaffii kaasuu barbaaduun qaba. Ijoolleen ayyaana Waaqayyoo irraa hirmaachuu danda'u moo hin danda'an?
ayyaana waaqayyoo irraa hirmaachuudhaaf ayyaana waaqayyoo karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos dhala namaatiif qopheesse kanarraa hirmaachuudhaaf hin danda'u moo hin danda'an? Hin danda'anii kan jedhan jiru. Beekutu dursaa. Machuurdi ta'uu isaanii dursaa warri jedhan jiru. Meegaa kana dhaggeeffadhaa, kana mana keessan irratti mari'adhaa. Amma nuni warri Luuteraanii yookaanis biyya kana keessatti makaana Yesuusiin dhanna qabaasaa kakuu moofaa sanarraa kaana waa'ee cuuphaa gaafa kaana. Dhaloota addaan booddee dhaloota kurnaffaa irratti Noohin kaase Waaqayyo biyya lafaa kanatti akka inni lallabu. Qalbii jijjiirradhaa, bushaan badiisaa dhufaa jira, barri badiisaa si fuuldura jira jedhee namoota hundumaatti himaa ture. Noohi booddee immoo dhaloota kurnaffaa irratti Waaqayyo Abrahaamii waame. Amantiidhaan kan Waaqayyo wajjin bu'e Abrahaam, amantiidhaan kan Waaqayyo wajjin jiraachuu danda'an Abrahaam irratti hundee haaraa tokko dhaabe Waaqayyo. Abrahaam abboomamee kunis immoo qajeelummaatti lakkaa'amee fedha. Abrahaam amantiidhaan abboomamee kunis qajeelummaatti lakkaa'amee fedha sagaleen Gooftaa. Boqonnaa 12, 13, 14, 15 seera uumamaa 16 irratti 16 kufaatii isaa nutti hima. Waggaa 12 walakkaa Abrahaam kufee dukkana keessa ture jireenya hafuuraasaa. Boqonnaa 17 irratti Waaqayyo dhufeetu Adeelshaadaayidhaa ka'ii raawwadhu guutuu ta'e fuula koo dura deddeebi'i ittiin jedhe. Gadi siqee maal ittiin jedhaa? Kakuu haaraan si wajjin galaa ittiin jedha. Kakuun ani si wajjin hin galu ijoollee keetiif taa'e. Innis waa'ee dhanna qabaati. Hansirraa dhalate horii keetiin kan bitame dhiirri hundumtuu dhannaa qabatu jedhe. Kan dhannan qabanne kun isin gidduudhaa addaan ba'ee haa badu jedhe. Inni fira Waaqayyoo ta'uu hin danda'u, baatii Waaqayyoo ta'uu hin danda'u jedhe. Kanaafiyyuu Yisihaaq guyyaa 8tti dhanna qabatee Abrahaam immoo waggaa 99tti dhanna qabate. Mallattoonsaa allamaaniyyuu inni guyyaa 8 mucaan guyyaa 8 inni waggaa 99 mallattoonsaa fira Waaqayyoo ta'u, saba Waaqayyoo ta'udha. Mallattoo kakuu Waaqayyoo ofirratti baachuudha, agarsiisuudha. Addaan ba'umsa agarsiisa. Saba Waaqayyoo ta'u, mallattoo saba Waaqayyoo ta'u agarsiisa. Mee gara kanatti isin deebisa gaa. Dubbiin amantiidha moo dubbiin intellectualummaa irratti dhaabbata? Amma mucaanii guyyaa 8 maal beeka yaa jara ko? Maal beeka? Egaa Yisihaaq sababa gama garee Waaqayyoo ta'eef kakuun Abrahaamii wajjin ture Yisihaaqii wajjin itti fufe. Kakuun Waaqayyoo aktiivii ture jechuudha jireenya isaa irratti. Eebbi Waaqayyoo aktiivii ture jechuudha. Sanaaf bu'uura kan ta'e garuu dhanna qabaa sanadha. Dhanna qabachuu isaatiidha. Kakuu sana irrattidha Waaqayyo sanyii isaa kan inni facaase. Meegaa isa kana gara kakuu moofaatti gara kakuu haaraatti gaafa finnu Phaawulos warra Galaatiyaatiin maal jedhaa? Warri isin dhiphisanii isaan yoo barbaadan muratanidha. Dhannaa qabatan jechuudha. Seeraan fayyitu malee ayyaanaan hin fayyinedha. Egaa kakuun haaraa warri kakuu haaraa fidaniitu cuuphaa bakka buusan kana. Namni hundumtu cuuphaadhaaniti fira Waaqayyoo ta'a. Cuuphaani sarkilii dukkanaa keessaa yookaan galaana dukkanaa keessaa galaana ifaatti kan ittiin ceenu nooraadha. Nooraa ittiin dukkana keessaa gara ifaatti ittiin ceenu sanadha jechuudha. Akkuma yoo qurxummii ajjeesuu barbaadan bishaan keessaa fuudhanii bakkee kaa'anii
itti dhukaasuun hin barbaachisu. Waraanuun uleedhaan akka bofaatti reebuun hin barbaachisu. Achuma bishaan keessaa fuudhaniitu idduma sana aduu keessa kaa'u. Bakka handuuti achitti jechuudha. Namni ayyaana Waaqayyoo akka hin arganne yoo barbaanne cuuphaarraa dhowwina. Cuuphaarraa dhowwina. Ja'affaan gaaffiin ka'u eewu namichi isaan cuuphu kunii. Eewu namichi isaan cuuphu kunii. Qulqullummaa namicha isaa cuuphuu kana maateer kan godhan gaaffii kan godhanii kan kaasan jiru. In fact namni Waaqayyoon tajaajilu hundumtuu Waaqayyoof jiraachuu qaba. Yoo jiraachuu dhiise garuu hojii isaatti matti gaafatama nafundi. Haa ta'u iyyuu malee garuu cuuphaanii maqaa biishoppiitiin hin ta'u, maqaa lubaatiin hin ta'u, maqaa paasteriitiin hin ta'u, maqaa hojjetaa wangeelaatiin hin ta'u. Cuuphaan kan inni ta'u maqaa Waaqayyo Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluudhaan ta'a. Kanaafiyyuu anammaa nama jireenya isaatti dadhabaan na cuuphee an kanaafiyyuu nama cimaa reviived ta'e tokko gaafa dargu keessa deebi'ee cuuphamuu qabaa jedhu gaaffiin hin kaa'u. Gaaffiin kun sirrii natti hin fakkaatu. Macaafa qulqulluu irratti hundee hin qabu. Mee fakkeenya tokko isinitti hima. Warra kakuu moofaa keessatti uummata tajaajilaa turan keessaa kanumti akka mana Eelii manca'ee hin jiru. Tajaajilli Eelii fi ijoollee isaa, lubi Eelii fi ijoolleen isaa manca'aadha. Waaqayyoo yakkisiisaniiru. Sababa sanarraa kan ka'e salphinni guddaan saba sanatti dhufeera. Booji'amee taaboti booji'amee isaan biraa gara warra Filisxeemaa dhaqeera. Guyyaa tokko loltuun 30,000 dhumaniiru. Warri taabota baatan achumatti kufanii achitti du'aniiru. Eelii waa'ee kanaa gaafa dhaga'u lubichi inni guddaan mana qulqullummaa balbalatti kufee du'eera. Haati manaa ijoollee Eelii keessaa isheen tokko gaafa deessu Ikaabood jetti ulfinni Waaqayyoo saba isaarraa ka'eeraa jette. Haa ta'u garuu Saamu'eeliin kan karaatti agarsiise kan Waaqayyoo wajjin wal agarsiise Eeliidha. Raajicha isa guddaa sana Saamu'eeliin kan Waaqayyoo wajjin walitti agarsiise Eeliidha. Maaliif na waamtee jedhee halkan ka'ee bira dhannaan si'a sadii gaafa deebi'u ani si waamne Waaqa si barbaadaa jiraati asan jira jedhittiin jedhe. Ofii du'eera fiizikaalis dulloomee arguu dadhabeera jireenya furasaas harkatti du'eera. Garuu new generation yookaan dhaloota haaraa kanatti Waaqayyo wajjiniin immoo wal agarsiisa. Kanaaf yaa obboloota koo ani qeesota jaraa sanan na cuuphe yookaan nama sanan na cuuphe kanaafiyyuu cuuphaan sun aktiivii mitiidha. Inni dhumaa ja'affaani cuuphaani harka namaa dhaabe miti. Harka Waaqayyoo dhaabe. Hojiinsaas dhoksaansaas guddaadha. Bushaan argamu sagalee Waaqayyoo walitti dabalamee means of grace karaa ittiin ayyaana argannu ta'a. Ani maqaa Waaqayyoo Abbaan, Ilmaan, Hafuura Qulqulluun sin cuupha gaafa jennu bushaan sun bushaan calluma jennee shaaworiitti fudhannu miti. Maqaa Waaqayyoo Abbaa fi Ilma Hafuura Qulqulluu maqaa Sillaaseetiin Tiriiniitiitiin kan wal makedha. Inni kun egaa amantiidha jara ko. Achitti egaa namni lammaffaa dhalataa jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Niqoodiimoosiin namni bushaaniif hafuurarraa yoo dhalachuu baate bushaan irraa dhalataa hafuurarraa sin dhalata namni. Itti fufa dubbiin kun mee gaaffii kana kaafna.
warri ijoollee keessan ayyaana Waaqayyoo irraa dhoowwitanii ka'aa jirtan mee itti yaadaa. Dubbii kana Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Fayyaa ta'aa, waliif qoodaa. Ulfaadhaa, galatooma.